Rabbi argamaadha yoomillee dhabamu, kan qaatuma jiru haarawan jedhamu, abaditti afaadha badiifni argamu, ofiin dubbataadha hawaasaan jiru kamu. Haaliqni gara garaa waatti nakkeeffamu, of gaadha inni wayittiin haajamu, inni tokkichumaa qaroon qabu ilaahi. Nastaghfirullah al-azim ilaahi. Ammoo jiraataadha duusisan dhaqqabu, argaadha inni homtuu sana jabu, dandahaadha inni kan saacitan qabu, nama kana bare azaabni hin gubu, jannata hin dhabu michuunsaa wallaahi. Astaghfirullah al-azim ilaahi. Hadara obboleessaa, maaliif taata gowwaa? Karaa guddaa dhiiftee maa marsita dhowwa? Jahannama keessaa toon qabdu quwwaa, haaliqa kee malee maaltirraa si dhowwa? Daddafii toobadhu, gara isaa deebii. Astaghfirullah al-azim ilaahi. Amma jireenya koo mirkaneeffattanii mi? السلام عليكم يا أحباب الكرام، أبدأ البركة باسم رب الأنام، الله بفقاد ستن دين الإسلام، الحمد لله بل في ليل والأيام ያገናኘን ጌታ በአማን በሰላም፣ በነቢያችን ላይ ሰላትና ሰላም ይውረድባቸውና إلى يوم القيام ወጣ من تحت الظلام galanni si haa ga'u وحده وحده لا إله إلا الله ብቻ ነው ሰበቡ፣ دستور من الله ቁርአን ያነገቡ፣ እንዲህ መዋደዱን የመቀራረቡን፣ ወንድም ለወንድሙ የመተሳሰቡን፣ በእስላም ስነ ምግባር ተላብሰው የተዋቡ፣ لا إله إلا الله ብቻ ነው ሰበቡ። የቀደምት ሙእሚኖች ሰሩት በአግባቡ፣ አሕመድ ሙሀበቡ አሰልጠኗቸው وحده። جزاكم الله خيرا። السلام عليكم ورحمة الله وبركاته።